uummanni keenya uummanni godina Booranaa hundeeffama isaarraa kaasee bu'uura cimaa paartii badhaadhinaatti jenneetu fudhachuu hin dandeenya. Filannoo bara 2013 gaggeeffameenis sadarkaa olaanaadhaan paartii keenya filachuudhaan uummata aantummaa paartii keenyaaf qabu argisiise. Paartiin keenya fi mootummaan paartii keenyaan hoogganamus akkaataa manifestoo filannoo isaarratti waadaa seeneen hojiiwwan babal'aa uummata keenya fayyadamaa taasisan hojjechaa turee jira. Keessattuu hojiiwwan gurguddoo hojjetaman keessaa inni baay'ee murteessaa fi seena qabeessa ta'e akkuma guutuu Oromiyaatti murtoo darbeen ganda bifa haaraadhaan humna barateen caasessuudhaan gandi akka cimu uummanni dhiyeenya tajaajila isaa malu akka argatu misoomaaf akka socho'u taasisuu keessatti godinni keenyas adda durummaadhaan ergama kana raawwatee jira. Gandoota magaalaa fi baadiyyaa waliigalatti 173 qabnu keessatti humni kanaan dura aanaa hooggansa aanaa turee fi ogeeyyii adda duree aanaa turan mobilaayiz gochuudhaan hooggansa gandaa ta'aniitoo akka hojjetan ramadamanii hojii keessa jiranii jechuudha. Kanaanis jijjiiramni salphaa hin taane dhufee jira. Kana qofaa miti waajjiraaleen giddugala gandaa ta'anii tajaajilaa turan kanaan dura manneenuma xixiqqoo kutaa tokko yookiin lama hin caalle ture. Bara darbe kana hirmaannaa uummata keenyaa bal'aadhaan gandoota hunda keessatti waajjirri sadarkaa isaa eeggate ijaaramee hooggansi kunis achitti hawaasa akka tajaajilu godhamaa jira jechuudha. Leenjiiwwan adda addaa dandeettii raawwachiisummaa hooggansaa fi miseensaa akkasumas hubannaa hawaasa keenyaa dabalan waggaa waggaadhaan kennamaa turanii jiranii jechuudha. Kenna tajaajilaanis wal qabatee hojiiwwan karoorfannee hojjechaa jirru egaa disipiliinii cimaadhaan naamusa cimaadhaan hoogganamaa jiru. Hooggansa sadarkaadhaan jiru gulantaa tokko gadi bu'eet qaama itti aanitoo jiru deeggaraa jechuudha. Gulantaa tokko qofaa miti hanga gulantaa lamaa gadi bu'ee ganda giddu galeessa godhannee hojjennaa jechuudha. Hooggansi gandatti ramadame kuni callisneetuma xalayaa kennineetoo deemi jenneeni biraa hin deebine hundi keenyayyuu koree qindeessituu godinaa dabalatee bakki seentariin hojii keenyaa ganda jechuudha. Qabatamaadhaan karoorri akka mootummaatti karoorfanne hojiitti jijjiiramaa jiraayee kan jedhu bu'uuraalee misoomaa ganda keessa ijaaraman giddu galeessa godhannee hordoffiiwwan cimaa taasifnaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf hojiin baruuf barsiisuu akkamiin raawwatamaa jira, nyaanni barattootaa dhiyaachaa jiraayee kan jedhu, buufataaleen fayyaa, keellawwan fayyaa akkamitti tajaajila kennaa jiran kan jedhu gadi buunee qabatamaadhaan hordoffii taasifnaa jechuudha. Hooggansi gandarratti ramadame sunis biiroo achitti ijaarameef sun keessa kan oolu otoo hin taane gadi bu'ee zoonii misoomaa keessatti garee misoomaatti gadi bu'ee oolmaa bultiin isaa seentariin yookiin giddugalli hojii isaa hawaasa keessa jechuudha. Kanaanis hawaasi keenya aadaa hojii isaa akka jijjiiru akka fooyyeffatu waan tokko qofa irratti rarra'uu otoo hin taane carraawwan mootummaan keenya uume inisheetivoota magaalaa fi baadiyyaadhaaf jedhamanii bocaman kanatti itti fayyadamee dargaggeessi keenya dubartoonni keenya keessatti akka hirmaatan taasisuudhaan diinagdee isaanii fooyyessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa jira jechuudha.